Yoo gajjallaa kanatti immoo paaswaardii bakka jedhu paaswaardii mataa keessanii kan dagachuu hin dandeenye guutuu qabdu jechaadha. Maqaa keessanii fi paaswaardii keessan dagachuu hin qabdanii yeroo irraa gara yerootti waan isin gaafachuu fi jechuudha. Konfirmi paaswaardii bakkee jedhu kanammoo ta'e paaswaardii maskana kanatti guuttan irra deebitanii guutuu sanaati achi rejistar jettu jechuudha. Akka haala kanaan banama jechuudha. Amma mooti garaa isaa hangootti isin deebiseen isinitti agarsiise jechuudha. Na waliin tura. Egaa achiitii booddee sana jechi haala kanaanii innuu fidaa jechuudha gaafa nuu fidu. Kuni bakki argaa jirtanii kuni yoo daark mooddii gochuu barbaadan yookaan immoo saayin aawut gootanii bakki itti bahuu barbaadanidha. Kuni bakki beeliin jirtu kun immoo notifikeeshinii garaa garaa yoo isin galii agarsiisuufidha. Baalaansii akkuma beekamu baalaansii keessan baalaansii hojjettanidha. Istaartarii bakki jedhamu kun immoo bakkeetti hojii keessan guddifachuu barbaadanidha jechuudha. Fakkeenyaaf keessa galee isinitti agarsiisna. Biroonzeedha innichi. Yoo bituu barbaadan biroonzee irraa ka'uu dandeessu. Haala akkaataatti bittanis isinittan himaa. Garuu immoo otuu bituu keessan dura otuu firiitiin hojjettanii isa walitti qabattanii achumarraan baay'eetu gottani baay'ee gaariidha jedheen isinitti hima jechuudha. Yaada kooti kuni. Egaa biroonzee irraati ka'aa jechuudha. Biroonzee bituuf akkuma argaa jirtanii $20 akka keenyaatti 1,085. Deeyilii hannuti hojjennu immoo yoo carraa keenya ta'e $4 argachuu dandeenya. Yoo dirqama garuu immoo $1.36 hanga 4 keessaa immoo qanitti arganna jechuudha. Ispiiniin qanitti nuti hojjennu immoo ispiinii 2 carraa 2 nuu laata jechuudha. Akkasuma jedhee jira siilveriin abbaa 50 inni guyyaatti 3 nuu laata. Carraan isaas akkasuma wal caalaa $8 hanga $10.2 argachuu dandeenya. Akkasuma jecha adeeme sanaati achi kiingii irratti immoo kunoota akkuma argaa jirtanii $5,000 kiingii ta'uu jechaadha. $5,000 gaafata. Maallaqa Itoophiyaatiin immoo 2,271 jedha. Kana oguma namni himti garaa jabaatee itti godha jedhee hin yaadu garuu. Deeyilii hannuti hojjechuu dandeenyu immoo akkuma argaa jirtanii reenjiinsaa carraa tokko irratti $150 hanga $160 argachuu dandeenya. Ispiiniin nuti qanitti hojjennu immoo dhiifama carraa 30 jechuudha. Carraa 30 nuu laata jechuudha. Haala kana fakkaata baay'ee jennee bitachuu dandeenya yoo argannu jechuudha. Askunni kun immoo yoo nama itti riifer goonu yookaan immoo yoo nama itti invaayit goonu karaatti baalaansii keenya argannudha jechuun yoo amma nama invaayit goone asiiti liinkii keenya koppii riifaraal jenne sanaati achi koppii godhachuu dandeenya. Haala kanaan koppii godhachuu dandeenya jechuudha. Sanaati achi yoo namni hankeenyaatiin galmaa'u hamma inni carraa al takkitti tuqee ispiiniin carraa isaaf bahetiin 10% dhufee nuuf galmaa baala boonisii kanarratti jechuudha. Sanaati achi ispiiniin kun argaa jirtan immoo available ispiinan jedhu immoo ispiinii guyyaarraa gara guyyaatti nuu gadhiifamanidha. Firii taanis bitannis bakkatti nuu gadhiifamudha. Sanaati achi asumarraan akkaataatti hojjetaa san isinitti hima. Ispiin jenne sanaati achi akkasitti hojjechuu dandeenya jechuudha. Kana kana remaining ispiinan jettu jirtes kana 0 kaleessa hojjedheera. Sa'aatii 24 booddeedha haninni naaf heeyyamu jechuudha. Hamma sa'aatii 5 booddee sanaati achi hojjetachuu nan danda'a jechuudha. Egaa kaleessa hojjedhe $0.12 naa laateera. Maallaqa Itoophiyaatiin birri 6.5 jechuun fayyumadha jechuudha. Ammani intarneetii fayyaa galee bahutti otoo kana kiliik godhe anaaf bu'aa kudha. Qanii maqanii takkaa qoba kiliik koonaan yoo carraa ku ta'e 0.69 akka san argadha. Yoo gaafa maallaqatti Itoophiyaatti gaafa jijjiiramu immoo naannoo birri 40 ta'uu danda'a jechuudha. 40 yookaan immoo 35 naannoo gara sanaa ta'uu danda'a jechuudha. Sanaati achi yoo nuu laatameera ta'e bakkeema kana ispiin bakkuma jettu kiliik goona. Sanaati achi yoo carraa keenya ta'e nuu laata jechuudha. Waan gaarii argachuu dandeenya jechuudha. Haala kanaan hojjetama hojiinsa.
gara biraammoo kan isinitti agarsiisu barbaadu mallattoo sarara sadii kanarra kiliik goona. Akkuma argaa jirtanii upgrade account telegram group account manager jedha. Upgrade accountiin akkuma silaasinitti hime upgrade godhachuufidha. Telegram groupii immoo groupii ispiin tumoonii kanatti makamuu fi info tokko tokko argachuuf karaatti nu fayyadudha. Account manager kan jedhu immoo manaajerii websaayitii kanaa kan ta'eeru karaatti quunnamnudha jechuudha. Daashboardiin bakkuma ammasitti agarsiisaa turedha. Ispiiniin kun immoo ispiinii guyyaatti isa nuu laatamu ani bakka irraan hojjetannudha jechuudha. Withdraw bakkeen jettu kun immoo amma akka jechaa jira. Yoo xiqqaate yoo withdraw godhachuu barbaadan doolaara 5 qabaachuu qabdu baalaansii keessan irraatii jedha. Haala kanaan yoo doolaara 5 geenyu baafachuu dandeenya jechuudha. Account payment kan jettu jirti. As kana kana yoo baafanna gaafa moonii gaafa hojjennu jechuudha wantoota nu galan as jalatti arguu dandeenya moonii awwatiin irree akkasuma gaafa nuti baasnu kan argannudha jechuudha. Profaayilan jedhu jira. Profaayiliin keenya immoo akkuma argaa jirtanidha gaafa withdraw gochuu barbaannu as kanatti kun dirqamuma gaafa banattanii otoo guuttan baay'ee gaariidha. Booddee isin jalaatee waan ta'uusaa jechuudha. Booddee dogoggoruu dandeessu waan ta'eef amma tiraagaaggootanii otoo guuttan baay'ee gaariidhaan jira. Please enter your withdrawal method jedha. Karaatti maallaqa keessanitti baafattanii information isaa guutaa jedha. Select method kan jedhu jira. Select method kun egaa karaatti baafachuu barbaadan isa jedhudha. Google Pay kan jedhamu jira. Karaatti maallaqa ofii baafatan Cash App jira. PayPal kanaan dura isin hojjedheen ture viidiyoo akkaataa balansiisaa namoonni hin beeknee fi viidicha argachuu dandeessu akkuma jalaati. Yoo barbaadan immoo search gochuu dandeessu YouTube irra. Bitcoin kunis viidiyoo isa dhufu irratti isin nan hojjedha akkaataatti banamu. Paxful kan jedhamu jira. Sanaan akkaataatti hojjetamu withdraw goonis wal faana ilaalla jechuudha. Phone number egaa akkuma kallattumaan garuma siimii keessanitti akka darbudha. Baank kaardiin immoo kaardii hullee kaardan jedhaman jiru warreen akkas akkasitti fayyadamudha. Western Union isin iyyuu beektu gaafa maallaqni alarraa namaa galu karaa ittiin ergamudha jechaadha. Wanta akkasiidha. Kana keessa ani isiniif jaalladhu qofii kosan hin jaalladhu PayPal'iif Bitcoin'idha. Otu kanatti fayyadamni baay'ee baay'ee gaariidha. Baay'inaatti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Kana fakkaata jechuudha. Inni kun immoo paaswaardii keenya yoo jijjiirrachuu barbaanne warreen kana tuttuqne jechuun karaan paaswaardii keenya jalqabaa goone sanaatichi paaswaardii keenya haaraa sanaatichi konfirm goone gashina jechuudha. Haala kanadha jechuudha. Inni gara biraa immoo riiferaal jetti. Bakkee riiferaalii kana handhima namoota riiferii nu godhanii as jalatti namoota nuti riifer goone liinkii keenyaatiin galmaan as jalatti argachuu dandeenya. Akkasumarree liinkii websaayitii keenyaa yookaan immoo profaayil akkaawuntii keenyaa as jalatti argachuu dandeenya. Namaaf sheer gaafa goonu akkuma amma sila sanitti parsantii 10 isa namicha argate irra sanarra nuufi kutee nuuf gashee jechuudha. Namicharraa kuta sun taane parsantii 10 namicha. Hansaa otoo hin taane amma sangoo parsantii 10% nuuf nuu laata jechuudha. Haala kanaan hojjetama jechuudha. Amma haaluma salphaadha. Takkaame kiliik gootanii kan baatanidha. Wanta investi gootanii qabdanii miidhaarsi waan isin irratti qabaatu natti hin fakkaatu. Dhugumas wanta salphaadha jechuudha. Tu fayyadamtani baay'ee baay'ee gaariidha jechuudha. Viidiyoon har'a kana isiniif qabadhee kana fakkaata. Viidiyootti aanutti immoo Paxful akkaraatti withdraw godhannu Paxful akkamittiin hojjetannaa yookaan immoo akkamittiin bananna akkamitti verify godhanna isa jedhamu wal faana ilaalla jechuudha. Amma guyyichaatti nagannaa turaa galatoomaa.